gara biyya keenyaatti galla malee sababa mucatti ishee saawudii sanaa duute jechuudha. Gaarii sana ga'uun fedhe jarri baay'ee hordofa onlaayinii kana jechuudha. Har'aan kana nyaata dhiyeessee fi daa'imaaf jechuudha. Mana daa'imaa galeen jira marii fi bultii torbee tokko jechuudha. Ijoollee kun ilaaliin ijji keessan xuruu miti naan jettee arabni jechuudha. Ijoo ammaan kana baqaasichi biyya kana keessa jiraachuu hin dandeenye jechuudha. Ani garuu daa'ima iyyuu ijaa isheen fiigduu ija isheen qalaqqalmitu iyyuu ani ijoollee eeguu iyyuu hin jaalladhu jechuudha. Yaani giddii manatti taanaan hin galu miidhan jechuudha. Jireenyi kun akka feejoo namni akka kuu kaffamtan jirtu biyya kana keessatti. Akkuma amma afaan obboleettii keenya kanarraa dhageenya jechuudha. Gaafa biyyaa baanee namni kamiyyuu shamarran keessattuu jechuudha. Mana ormaa gola ormaa biyya ormaa hojjechuudhaaf manaa baanu kana beekuu qabna jechuudha. Nagaan isiniif haa baay'atu hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa. Egaa akkuma beekamu obboleettiin kun sammuu ishee cannaqxee of cinqitee baay'ee ofitti gadditee qulqulluudhaani ijji koo qulqulluudha nama nyaachuu hin danda'u nama miidhuu hin danda'u zariin koo zarii budaa miti jetteetiin akkamittiin immoo namni akkas naan jedha jetteet kan isheen as baatee keessa isheetti gubattee dadhabnaan miidiyaatti baatee kan isheen dubbachaa jirtu jechuudha. Garuu dhugaa dubbachuuf namatti dhaga'ama. Haa dhaga'amuyyuu malee shamarran tokko gara biyya ormaa gaafa deemtan jechuudha. Wanti isin dandeessanii bira darbuu dandeessanii beekuu qabdan tokko jechuudha. Gaafa mana ormaa dhaqxu, gaafa mana namaatti galtu nyaattuudhaati. Saamtuudha, fixxuudha, mortuudha, budaadha. Waan ati hin jedhamne takkaallee hin jiru. Kanammoo kan ati je'amuuf baate jechuudha kaayyoo keef yookiin immoo karoora ati ganama sana kana godheen deebi'a yookiin immoo kana nana jedha jettee gaafa manaa baate sana waan nona ammasiin jedhamu kana jechuudha. Wanta budaa siin jedhan, wanta mortuu siin jedhan, wanta nyaattuu siin jedhan, wanta hattuu siin jedhan, wanta dabduu siin jedhan ati nama gaariiyyuu ta'i jechuudha. Isa kana hundaa maal goota jechuudha? Akka horii marga micciirtee nyaatutti micciirtee dubboota kana yookiin immoo jechoota kana micciirtee luka keen irra dhaabbattee darbuu qabda jechuudha. Yaada kee keessatti namoonni gaafa akkasiin jedhan micciirtee irra dhaabbachuu qabda jechuudha. Dandeessuu taatuu qabda baqa. Walumaa galatti shamarran biyya orabaa jechuun dandeessuu, obsituu, baqa dabarfattuu, waa hunda akka beektuutti beekuu qabda jechuudha. Wanti kun siif haaraa ta'uu hin qabu. Wanti kun si gaddisiisuu hin qabu jechuudha. Maaliif jennaan haadha kee miti, abbaa kee miti, dhiiga kee miti, maal kee miti jechuudha. Waaqayyoomti rabbumti jennaan biddeena barbaacha. Hanuma isaa hin beekne, maalummaa isaa kan hin beekne, dhaqnee itti ol gallee harkaa nyaannee harkaa dhugnee of harkaa nyaachisnee of harkaa obaasnee mana isaaniitti nu amananii nutis mana isaaniitti amanamne. Maalummaa jara sanaa hin beektotti. Jarri sun gubanii nama nyaatu ta'ee, jarri sun waadanii ta'ee, jarri sun affeelanii nama nyaatu isaa walii isaanii hin beeknu waan ta'eef. Isaanis immoo nuti itti dhaquu keenya malee, itti ol galuu keenya malee, hojjettuu isaanii ta'uu isaanii malee maal akkati taate biyya kee keessatti sin beekan. Intala ebeluu akkati taate sin beekan. Zariin kee maal akka ta'e sin beekan. Maalummaa kee dhiigni kee maal akka ta'e sin beekan. Maallaqaaf si fudhatan. Atis kanaqxee maallaqaaf. So kanaafuu jechuudha yeroo jechoonni akka kanaa isinitti darbatama micciiraa irra dhaabbadhaati darbaa. Isa akka kanaaf as baatanii hin booyina. Isa akka kanaaf as baatanii hin cinqamina. Yeroodhaaf jechuudha si cinquu danda'a. Indee ani akkas miti akkamittiin immoo akkasan ta'e jettee ofitti gadduu dandeessa jechuudha. Kanaaf immoo ani maaliifan ba'e jechuu qabda yeroo kana. Ani maaliifan ba'e hojjechuu miti maallaqa argachuu miti waan barbaada yoo siin jedha maaf mana isaanii keessatti jechuudha. Nyaattuudha jedhanii mana isaanii keessatti si barreessanii yeroo namni ol galu maaf hin dubbifati maal si galche
dhugaa dubbachuuf ani mataa korraa kaasee yeroo duraa jechuudha akkasuma dhugaa waaqayyo siniin jedha mucaa xiqqishuu reefu alattee jira akkuma naqee mucaa xiqqishuu reefu yeroo nani haqee ishiin ulfa turte isan booda kutaa ciisaa sirreessuu jammaran jechuudha kan da'umsi ishee gara fuulduraatti waa hafu jechuudha kutaa ciisaa iddootti dubartoonni ufanii ishiidhaanii gaafata yookiin immoo harka fuudhan san qopheessaa jirti jechuudha dhugaa waaqayyo siniin jedha biddi libsii qophaa'ee je'a isa mucaan irra ciistu siriiree mucaan irra ciistu waan adda addaa bitanii yeroo ufan ashagamaa isaatiin olan gashee ani makiinarraa fuudheen olan gashee jechuudha makiinarraa fuudhee ol gashee ka'een amma saanqaa cuftee jechuudha saanqaa cuftee sirreessaa jirti achi keessaa ishiin ani hin beeku galgala kutaa hunda keessa zabaalaa nan baasa jechuudha kutaa sana yeroon banee zabaalaa fuudhuuf jedhu darbatteetuma akka isheen jirtu nan beeka ishii faana guureen ol galchi meeshaa sana fuudhee makiinarraan ol galchi ana hundumaayyuu garuu immoo sirreessaa jirti ta'ee rafaa jirti ta'ee maal akka gochaa jirtu hin beeku anis afaanis hin beeku yeroo sanatti reefuun ji'a 5 fixe jechuudha innaa yeroon isaan qabanee akkas zibaalaa galgala baasuuf yeroon jiru anti jinni xali'imin hinna naan jetteeni xali'imin hinna hinchi sheexaan naan jette maal isheen bakka waan isheen naan jette iyyuu hin beeku egaa jechuudha akkuma amma obboleettiin kun boosu kana zibbaalaa sanas hin baafne achi ol deebi'een mata baataa'ee ujeen iyya jechuudha dhugaa waaqayyo siniin jedha inna ani budaadha moo akkamittiin yoon firaashii mucaa arge yoonani siriiri mucaa arge yooshin biddi libsii sana yoon arge kanan boru argu an kanan boru miicuudha an kanan boru hundisaa harka koo ta'u akkaan boru immoo mucaa sana ani guddisuudha jechuudha garuu otoo mucaa sun hin dhufiin akkasitti na sodaatu turan maaliif jennaan hin beekan isaanis nam beekan maalummaa koo hin beekan waan ta'eef anis immoo yeroo sanatti yeroo isaan duubaan waa tokko naan jedhanti budaa bayyesuus simin jedhan ture dhugaa dubbachuuf taanaan maaliif anis hin beeku waan ta'eef lamaan keenya biddeenatu walitti nu dabale waan ta'eef kanaaf hin booyina nama gaabbisiisa namoonni aloonni baay'een yeroonni warreen haaraa itti adeemaa jirtanii fi akkasuma immoo warreen mudannoo akka kanaa isin mudate jechuudha keeriitti laatiina gurra keessan irra yaasinaa jechuudha isa dura goyoomnee bo'aa turre gowwomnee aaraa turre jechuudha dhugaa dubbachuuf amma ala wanta takkanatti hin fakkaatu otoo maal barbaadan namaan jedhaniitu jechuudha kanaafuu gaafa isaan jechoota hin taane sitti darbatan eenyuyyuu taanaan jechuudha eenyuyyuu taanaan gaafa namni jecha akka kanaa sitti darbatu ati keessa kee beekta qulqullummaa kee waaqa beeka rabbitu beeka waan ta'eef of amansiistee deemteeta waan ta'eef wantoota jiran keessa chaalenjoota jiran kana hundumaa nan darbatte beelasaa ta'uu quufas eebuusaa ta'uu waan hundumaa jechuudha gaddasaa ta'uu gammachuu arguu haa ta'uu dhabuu waan hundumaa keessatti gaafa gara biyya ormaa deemtu chaalenjoota kana namoota keessan darba jettee manaa baata waan taateef yeroo chaalenjii akka kanaa xixiqqoon sitti dhufan immoo sammuu kee laatte hin boo'iinii fi gaafa kana boosuu fi bor gaafa wanti guddaan dhufummoo inni har'a si boosisu kun mogolee si laaffisuu danda'a sammuu si dhabsiisuu danda'a si maraachuu danda'a wayi durra si geessisuu danda'a jechuudha kanaaf immoo mana ormaa biyya ormaa keessatti immoo hanga ati fayyaa taate hanga qaamni kee nagaa ta'e hanga hojjechuu dandeessu hamma buutee ba'uu dandeessu kuftee ka'uu dandeessutti qofa akka jaallatamtu beeki jechuudha gaafa wanta tokko ati iririin tokko sirratti argamte dogoggorri takkitte yookiin immoo dhukkubni takkitteen sirratti argamte akka hadurree bakka hadurreenu nama mararte akka sareetti gadi baasanii si darbatu jechuudha kanaafuu of eeggannoo gochuu qabdu obboleewwan kiyya qaalii kanaaf jettee obboleettiin kiyya baay'ee na gaddisiistee jirti boo'uun ishii haa ta'uyyuu malee obboleewwan kiyya immoo akka kana yoo waanonni akka kanaa isin muddate hin boo'inaallee hin gaddiinaallee beeji ammaatti na beekti eessattan ishee beekamu maalitti na beekti moo yetaa baatu jedha bira darba kanaafu yaada keessaniin hiriinaa fi isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii yaada jiru dogoggora jiru qeeqa jiru akkasumas immoo yoonani jechootan dubbadhu keessatti jechuudha wantoota isin gaddisiisu yoo jiraate immoo yaada kee sirreessaa bee yaadni kun yaada sirrii miti dogoggora nu gorsiteetiin jirtaa yookiin namoonni narra beektan gorsa beektan baay'eetu jira jechuudha garuu immoo namoonni narra chaalenjii argitaniitanis jiraachuu dandeessu namoonni immoo narra gadis chaalenjii argitaniitan jiraachuu dandeessu waanan argeef waanan beekuuf waanan keessa darbeefanii isinitti himaa jira jechuudha namni lama namni sadii isaa ta'uu kanarraa yoo barate
anaan immoo jechuudha hedduu tokko na gammachiisa namni kamiyyuu waan beekurraa yoo waliif qoode jechuudha ogummaa caalu namni kamiyyuu alootaan ogummaa adda addaatiin uumamee jira jechuudha kanaafuu namoonni ogummaa hedduu nama gorsuudhaan nama qajeelchuudhaan waa hedduutiin nama gargaartan jiraachuu dandeessu narra caalaatti jechuudhaan immoo eenyurraan baradha isinirraa barachuun mirgan qaba jechuudha isinis narraa barachuu ni dandeessu kanaafuu yaada dogoggora yoo jiraatin of kolchaa isiniin jedha turtii gaarii isiniif haa ta'u.